walaloo qabatee asirratti haadhee walaloon dubbadhu abiyyi taayyeedha taayyee shimallisi. Shimallis abdiisaa mee karaa gadhiisaa torbee lamaa sadii juntaa daaraa goonee jettee yoo dubbattu amma maaliree wanta itti himattu abiyyi ahmadii juntaa duqqeetin hoo jettee duqqeetii daaraa gooneera jettee dhaadataatu kan turte juntaan bilisummaa isaa bara gartee. Juntaa jettaa saba walii galee juntaa jettee saba walii galee hanga hirphee lafee hanga eebba lafee ufii izaaratee maatii nagahaadhaa kan ajjeesaa turte juntaan dhiira ta'uu sitti agarsiiftee mire. Yaa taayyee danda'aa namicha goojjame argitee juntaan bilisoomee keessaatti galee. Isin kan beektanii saba koo sakaaluu hayyuu kenna hidhuu beekaa kenna nyaatu juntaan baga bilisoomee jedhee lammii hundi haa gammadu. Sangoolii Oromoo guurtee achi buutee isii dhabne eega juntaan bilisoomee akka nuu galtuu sabni gaafii dhiyeessa dabeessaan biyyiin bultuu dabeessi biyya balleessa. Juntaa daaraa godha jettee maatii uummata nagahaa miskiinaaf rakkataa kan ajjeesaa turte waraanni juntaadhaa bakka takka galtee walii galtee uumtee. Tigiree yoo jedhan saba qaroo beektaa wal ijaartee dhufte kun waa dandeettaa likkiitti argisiifte amma galtee teetta. Karaa nagahaatii hangoofa didiiti dabeessi akka keetii biyya bulchuuf hin malu hayyuu hidhaa baasii itti kennii dhiisi. Dabeessi biyya bulchuu biyya galaafata tigireen qaroodha yabureen akka kan keetii akkamiin hafuu dhaabbata. Baga bilisoomtan ilmaan Tigraay kan nu miidhaa ture sirna TPLF uummata Tigraay irraa rakkoon qabnu sirnatu ni miidhe nuti ka rakkoon irraa qabnu garuu ati juntaa barbadeessa jettee diqqaaf buddee namaa duguggaa dhala namaa irratti raawwatte ilmaan Tigraay baga bilisummaan galte. Baga nagaan galtanii baga bilisoomtanii ilmaan Tigraay nullee ima dhufaa guyyaan tokko ifaanii dukkanooftee naftu nullee ima dhuftii ifatti ni baana dhugaa hacee keenyaa argattuu ni keenna dhugaa jawaar keenyaa hin baa hidhaa irraa hidhaallee hin bayaa jawaar biyyallee bulchaa situ hamilee qabee yaa biyyi bulchaa jira jettee yeroo afaan bantu biyya bulchuu miti gareen akka kan keetii biyya teennaa maltu.